Radio Finfinne. Radio Finfinne. Radio Finfinne. This station will provide intellectual conversation and entertaining music 24 hours a day. Yakamari Kamelai, Hundegara Mutunjim, Yakamari Kamelai, Hundegara Mutunjim, Kamgabare and the Nagarana, Uftusnara Bukuti. Ambo Garagalgala, Lafanga Garagala, Ambo Garagalgala, Ambo Garagalgala, Lafanga Garagala. Wado Shantam Nidale, Ibidorobe, Ganara Funinolu. Wado Shantam Nidale, Ibidorobe, Ganara Funinolu. Yotam Jabatanu, Bodana Funinolu. Yotam Jabatanu, Bodana Funinolu. Jomare Amandasui, Legamidiru Sokum, Jomare Amandasui, Legamidiru Toljan, Marmare Karamba Sunatabe, Ambondanka Soka. Marmare Karamba Sunatabe, Ambondanka Soka. Ambogara Galgalai, Ambogara Galgala, the Fandagara Gala. Ambogara Galgalai, Ambogara Galgala, the Fandagara Gala. Suryamuda Tangamne, Kulala Male Marim, Erbani Watingamne, Duala Male Marim, Sanidale Nosimne, Duala Male Marim, Kawani Tingamne, Dulala Male Marim, Iwama Tunergatui, Hirrafatun Elmatu, Namni Biyorma Tafera Kademi, Duala Male Marim. Hadusi karatani biyambo anana kalatani Jimandam tunanjati Jimandam tunanjatum Jimandam mudumai Karamaru ragore Jimandam tunanjati Jibambe kuruguma Karamatu nagore Jamile mandi galtu, Jamile koi galtu, Jamile nango galtu, Akashi wali galtu, Gimbi galtu, Jamile leka galtu, Jamile narjo galtu, Akashi wali maltu, Lafana bambulani, Adundi tunni sanim, Kurmel mantukani duratu, Shiva tunni sanim. Kurmel mantukani ishina dunni sani Lakande gandawadan Iddesa male malim Yageni yappalamnan Iyesa male malim Iddesan gandawadan Jogarin male malim Wadonga murakabnan Jorada male malim Jogarin gandawadan Gimbina male malim
يا ديبي يبال أبنان وامي أدوكو لمنان تنكي لمالي مالي تنكي لمالي مالي يمانا غوشي أبوي انجران كيسا إبان يمانا غوشي أبوي انجران كيسا إبان يا إلقان كوسا قلتوي يا غرا كوسا قمو قربي مال تاتن يدو أني بيكيني مدو قدرا كيسا جدا اللاتي شريمتنا اللاتي شريمتنا رسالة تبدي وياي داري بجرما منا يرتو بيا في وياي أمبو غرا غلغلا لفنga غرا غلا أمبو غرا غلغلا أمبو غرا غلغلا لفنga غرا غلا كتيكا دم نديسي يلاواني كتيكا دم نديسي يلاواني كاكا جلت جدت قنيه مارشاتا تاي كايتا نسيكنا نديسا يجرني درو قباري كافتويو أما قبراتا تاي جوانا داري كبه أثارا بجابتم ایک دلتم گوترے فرجنا نجارتني وقنا نجبتي تاجبتم گوترے أمبو غرا غلغلا لفنگا غرا غلا أمبو غرا غلغلا أمبو غرا غلغلا لفنگا غرا غلا أمبو غرا غلغلا لفنگا غرا غلا أمبو غرا غلغلا لفنگا غرا غلا. Hello, Obbo Dassaalenyi Tafarraa yeroo kee fudhatteetii nu waliin haasa'uu fi nu eeyyamuu keetiif baay'ee galatoomin siin jedha. Na dhageechudha sun. Eeyyee sirgaan jira. Baay'ee ulfaadhu yeroo keetii fi amma gara jalqabaa dubbiititti odoon deemin dura kanaan dura waa'ee kanaa Facebook irratti illee Dassaalenyi waliin hin haasofne beeksiseen ture. Namoota 50 hanga 60 ta'antu yaada isaanii inbox naa godhanii kana jechuun kamaalii yaada 60tu adda jechuu odoon taane yaada wal fakkaatu ta'e garuu warra kanarratti hirmaaten akkasumas galatooma jechuun hin barbaada. Kana taamsuudhaan kamee Dassaalenyi eenyudha mee of barsiisi nama kanaan dura sin beeknedha. Egaa ani dori galatoomii duraan dursee carraa kana naa kennitee akka ani si faana haasa'u naa gochuu keetiif baay'een si galateeffadhaan illee. Maqaan koo Dassaaleny Tafarraa garuu Dassaalenyiin badaan beekamu Dassuudha. Dassuu Tafarraatiin hin beekama. Ani kanin dhaladhee guddadhee naannoo Ambootti. Amma immoo kan jiraadhu Northern Amerikaan jiraadhaa jira. Egaa mana barumsaas achumatti hin baradhee xumuree isaa booddee immoo gara biyya kanaatti imalee barumsa jalqabee jechuudha. Gaariidha. Kanatti taamsuudhaan Dassuu ati ani ittiin beekamtu kan amma si dhaga'u jirru meedikaal mishinii hojjettaadha. Mee waa'ee hojjaa kanaa bal'inaan nutti himi. Egaa waa'ee hojjaa kanaa ibsuu koo dura mee waa'ee koo duratti xinnoo ishee waan sitti himuu qabu tokko jira. Ani maatiin koo waa'ee namni egaa environmentii jirurraa maatii jirurraa akkatti guddaterraa waa fudhata. Maatii qotee bulaa tokkorraan akkuma saba keenya sakaanii dhaladhee isaa booddee gara magaalaa Ambootti dhufne egaa maatiin koo yeroo baay'ee hojjaa isaanii dhiisanii
nan yaadadha abbaan koo gaafa utuun hunda boo qonnaa qabnu kan namaa fayyadu yerootti nama ergullee nan beeka. Baay'ee namaaf maatii namaaf ilaalcha namaaf gaarii qaban irraan dhaladhee maatii kana baay'een galateeffadha abbaa koo fi haadha koo wanna akkasii na barsiisanii. Namaaf ooluu si barsiisan. Eeyyee baay'ee abbaan koo fi haati koo waa'ee namaa baay'ee hojjetu. Har'allee magaalaa Amboo keessatti namni isaan gaafate hin beeka. Baay'ee namaaf dulluma keessallee har'a namaaf hojjetu namaaf oolu. Duratti gaaffii natti ta'a ture garuu utuun beekinanis gaafanii guddadhee umurii of beekuutti dhufu anis wanni kun na keessa tuun beekina keessa buluu calqabe. Egaa kunni gaafa calqabu medical mission tripii akkam biyya Ameerikaatti dhufeenni carraa mana barumsaa argachuu argadhe. Carraan mana barumsaa sun immoo medical field hawwii an ittiin hojjechuu barbaaduun qaba ture isaaf karaa naa banee jechuudha. Garuu tuma mana barumsaa jiruuti tuun medical field darbii akka mana barumsaa galeeni hojii full time hojjechaan full time baradha ture. Hojjaa isheen hojjettuun ijoollee haadhaaf abbaan qabne ECLC maatriikii nu biraa kufan Ambootti ijoollota hiriyoota sadan tokkoon qaba ture. Ijoollota sana extension university Ambootti barsiisuudhaan qarshii isheen argadhu isaanii ergaan ture. Egaa ijoollonni sun baraannaan baratee fixu baratanii har'a iddoo gurguddaa jiru baay'ee itti gammada kun ta'uu isaatti. Egaa wanni akkasii duruman of keessaa qaba barataa ta'eetu hin jiruutiin ijoollota arfan tokko barsiiseera akka nama tokkotti. Iddoo gaarii jira akkasiin jedhee. Egaa hawwiinni kun maal na keessatti uume nama tokkoof lamarratti akkana gochuurraa maal gochuun danda'a isa jedhu sammuutti hin qaba ture. Egaa namoota medical mission tripii deeman University of Pennsylvania undergraadii utuun barachaa jiruutiin Northern American Doctors Association warreedhaan faana deemuu calqabe. Isaan jalattiin akkamittiin akka mishinii isaan hojjetan baree 2009 keessumaan baay'ee ittiin hojiin koo ittiin calqabuu bu'uura naa ta'ee yaadu mucaa Harar keessatti Harar baadiyyaa ishee keessa Waddeessaan jedhamtu waraabessi mucaa waggaa 6 nyaatee fuula ofirraan qabu ture isaan naan argu baay'een na'e. Mucaa sanaanii fi Dr. Waaqsoor namni laman as mission tripii sanannas kan waliin isaan faana calqabe isa taane ana gara biraa immoo Profeesar Abarraa Sanbataa jedhamu innis contributionii guddaa nu godheera waliin taane Pennsylvania keessa jiraanna yeroo sun hundi keenya mucaan kun akka gara Ameerikaatti dhufee fayyuuf jijjiirama addaa baay'ee turatti uumame mucacha irratti. Na jireenyi mucaa sanaa jijjiiramuun isaa anaaf hamilee guddaa keessa uume. Egaa isa kanaan mission tripii calqabee jechuudha salphaatti. Nama nu dhaggeeffatu akka ifa ta'u voluntarily deemte moo kaampaasii keetitu waan adda addaa treeningii adda addaatiif si ergamoo akkamittiin yaadumti kun warra kanatti dabalamuu jalqabayyuu? Egaa akkuma nama silasiin jedhe ani namni na kakaases hin jiru. Maatii koorraa I think genetically wannuma si kee uumamu jira natti fakkaata. Sita gaafan ijoollee gargaaru siin jedhu sana maatiin koon beekan harka lafa jaraatiin oskee qarshii ergee fi akka isaan extensionii baratan godha ture ijoollota silasii kaase. Ammoo maatiin keenya biyya kanatti akka rakkannee jiraannu akka barbaadan waan nu yaadanii fi akka maatiin kun ofaan wal qabanis hin barbaadu ture. Haal ibsaa hawwiitu na keessa jira. Hawwii qaba nama gargaaruudhaaf. Egaa Dr. Waaqsoor kuni nama baay'ee waggoota 10 darbe ganna darbe 10 darbe maxillofacial surgeonidha baay'ee nama cimaadha namaaf uummata isaatiif yaadudha.
isarratti ennaan isa argadhu wanni inni hojjetu gaafa inni natti himu gammachuu koon itti isaan faana deemee hojjechuudhaafi akka argadhee isaan faana deemee hojjechuu calqabe jechuudha. Isaa booddee immoo giruupiin kuni naannoo Finfinnee naannoo gara Noorzarnii kana fa'aa qofa malee hin deeman ture. Immoo maaliif kuni naannoo Oromiyaatti hojjechuu hin dandeenyu? Naannoo Oromiyaa rakkina guddaa akka qabu waan hin beekuuf dooktariinuma kanallee konviinsii godhee inni nafaan akka volontarlii ta'ee hojjetu ndawum medical board directoriin keenya booddee isa ta'e kan ani isa 2011 asitti Education and Medical Foundation for Africa jedhu uume rejistarii ta'e Kaalifoorniyaa keessatti waliin hojjechuu calqabne. Egaa isaanirraa kanan baradhe malee namni nu kaffalee duraan sirriidha. Isaan warra boordii waliin deeman qabu garuu stiil qarshii ofuma keenyaa baay'ee borsaa keenyaa baasnee ture kan deemu. Tole itti fufika kuni kan mucaa bineensi nyaate fayyistani bara kami kuni yaadatta barasa? 2009 dha transition to 2010. Mucaan kun Sisaay Shimallis jedhama. Diaspora Rally for Sisaay namni jedhee googulii irraallee argachuu danda'a. Egaa isa kanaaf mucaan mee nutti himi akkamitti bineensi nyaate akkamitti manumatti itti seenee nyaate moo mucaan gatameeti moo what happened? Akka abbaan nutti himetti Harar keessa namni caatiidhaan buluu baay'oonni baadiyyaan gara sanaa waraabessi immoo olii gadee deemaa achuma caatii keessa guyyaadhumaan gadi ba'eetu mucaa xinnoo balbalarra mana taa'aa jiru balbalarra taa'ee taphata mucaanii itti seenee fuula isaarraa cuffatee baqatee abbaan irraa buusise. So isin egaa ergattanii mucaan kun yoo agartanii naannootti illee gandatti illee yaalan argannee ture? Mana yaalaa ture nuni kan arguu iyyuu dandeenye dubartii Chaachii Taaddasee jedhamtu qabata isheen akka gargaartu fedhaniitu gaggaafatanii isheen nu argite. Gara keenyatti karaa Dr. Waaqsoor jedhamu kana isatu baay'ee innis beekamaadha hojii akkasiitiin irratti hojjenne mucaa kana akka gargaaramuuf. Karaa kanaatidha kan argine. Garuu mucaan sun kan namatti tolu keessaa waan guddaan natti tole. Mucaan haqa biyya kanatti Fox News Local Pennsylvania illee baay'ee yeroo baay'ee kabarii godheera. Baay'ee akka celebrity wayii ta'ee maatii barate yuunivarsiitii barsiisan haadhaaf abbaa arginee fi asitti jireenyi isaa jijjiiramee jira. Kana qofa waan isaanii kan amma biyya kana jiraata mucaanii amma umrii gamee gara waggaa 9 ta'e egaa. Eeyyee sagalii ta'e amma barzideetii isaa yeroo darbe kabajnee fi ture. Nagama mana barumsaa deemee gala akkuma ijoollee kaanii. Amma mana barumsaa keessatti iyyuu celebritii cimaadhaan siin jedha. Mucaa qabata isaatiin illee fundraising adda addaa biyyatti ijoollota warra guddisaniif because of Sisaay jennee al tokko calqabnee ture qarshii ijoollota naannoo baadiyyaa jiraniif akka inni qabata isaatiin ijoollota haadhaaf abbaa hin qabne innis kana dubbatee ture. Ijoollota rakkina irra jiran naannoo Hararitti gara fuulduraatti illee akkamittiin qarshii akkamitti akka erguu fi isa kanarratti haasa'aa jirra. Kanaan duras immoo ergineerra qabata kanaatiin. Mucaan kun baay'ee beekamaa ta'eera. Isa qofa immoo utuu hin taane abbaasaa gaafa biyyatti erginu keessumaanii fi Dooktar Abarraa Sanbataa kan silasii kaasee itti gaafatamummaa fudhachuudhaan kaartoonii dhufnee DCtti iddoo hallee mana nyaataa adda addaatti hiruudhaan irra deemnee keessumaan initiatiivii isaa fudhadhee cheerchota adda addaa irra deemee qarshii kadhadhee abbaasaatiif qarshii gahaa ta'e walitti qabnee akka galee jireenya fooyyessee gara magaalaa Hararitti dhufee jiraatu goona fi yaada kana bu'uursinee abbaan isaallee jireenyi maatiin saanaa qabata mucaa kanaatiin jijjiirameera. Maatiin
ijoollee 6 qabu ture. Waaw baay'ee bareeda bo. Baay'ee bareeda. Itti aansee ijoolleen Oromoo sababa kanaan yaala argatan namoonni ati yaadattoo jiraate itti dabalime. Baay'ee ragaa kana lakkaa'uu hin danda'u. Nuni waggaa waggaatti deemna addasiiti. Oromiyaa bahaatii amma lixaattiidhaan deemnu. Keessumaa amma baranaa kana Amboo, Adaamaa, Amboo fi Gimbiitti ture karoorri keenya. Amboo irratti baay'ee hojjechuun nu mijoofne sababa infraastiraakcharii hospitaalli isaa baay'ee rakkina qaba ture. Dooktaroonnis fedhiin godhanne achi keessatti hojjechuu fi baay'ee namatti hin tolu. Waa'ee isaa booda kaasuu yaala. Garuu ijoollota baay'ee hojjechaa turre egaa barana Kiliftiliittis baay'ee hojjenne irraa hospitaala Gimbii keessatti Gimbii Adventistii giruuppii Here for Zaman jedhamanii fi giruuppiin silaammasii kaasan keenya walitti ta'uudhaan meeshaa adda addaa qoricha adda addaa asii waliin funaannee deemuudhaan gaa ijoollota baay'eedha gaa mana illee lakkaa'uu hin danda'u barana medical examii faa waanuma hunda faanayyuu gara 100 oliidha baranas kan goone keessumaa ijoollota kan mucaananii irraanfanne tokko naannoo manuma keenyarraa dhiyoodha. An akkatti mucaa akkasii qabaachuu isaanii hin beeku oddaan dhufee dhalate dubbachuu hin danda'u. Wal jala darbee jira kilaftanii kennaa dhugaa hidhii fi mangaagaa wal jala darbee jira. Isa kana dhaqnee hojjetnee mucaan iddootti deebi'ee har'a jaa walitti dhiyoo jirruuf jaamaaf itti himaniif nan dhagaa. Baay'ee abbaan isaa naan argu hin bo'aa ture. Gammachuu irraa kan ka'e jechuudha. Egaa warra kaananii badaa walitti hin qabu malee akkuma kana nama baay'ee jira jechuudha. Bareeda. Ati mucaa Ambooti akkana himtetti. Kanaan dura ani waa'ee kanan beeku waa'ee meedikaal mishinii kanan beeku haa ta'uti fira koo tokkotu strookiin dha'ee paaralaayizdi taatee jedhanii natti himani. Sababa kanarraan ka'eeni namuma keenya nama Oromoo ta'ettiin waan kana hime. Waan kun himee dura hin gargaarra jedhanii booda yaada isaanii geeddaran. Wanni sababni isaanii geeddaranitti akkanaa galutti peeshentiin yookiin dhukkubsattuun ani riifar godhe tuni raadaarii isaan itti gargaaraniin ala. So nam tokko waa gargaaroodhee dirqamaatti kennuun hin danda'u hoo dandeechan gargaara jedheen itti himee hin qarqaarree sababni hin qarqaarree bakka naa galetti koompaasii sana keessa hin jirtu jechuun ganda sana keessa ifa akka nama dhaggeeffatuuf ta'uu fi ganda isaan qarqaaruu barbaadan sana keessa waan hin jirreef intala kana ignoor godhan. Ati mucaa Amboo taatee warruma Ambooti gargaartamoo Amboodhaan alas hin baata? Galatoomi dareegaanii gaaffii kana gaafachuu keessi baay'een gammada. Nuni raadaarii ati kaastee nu raadaarii nu daangessu hin qabnu amma yoonaa daangaa hin qabnu. Naannoo kana qofatti hojjennaa naannoo kana irratti dura akkana goona seennu hin qabnu. Oromiyaa keessa iddoo hunda deemneetudha kan hojjennu. Oromiyaadhaan alallee naannoo Itoophiyaa keessatti kanaan duras iddootti hojjenne jijjira. Gara Hawaasaa fa'aa kana akkana hojjenneerra. Gara Noorzii irratti. Gara fuulduraatti immoo naannoo Oromiyaa hunda amma humna keenya deemnee hojjechuudhaa fi keessumaa fakkeenya sii kennuu fi isuma baranaa kanallee Adaamaa, Amboo fi Gudar Gimbii irratti karoorri keenya ture. Adaamaa irratti badaan hojjenne Amboos infraastiraakchariin isaa badaan nutti hin tolle xinnoo hojjenne iddoo kiliinikota piraayiveetii. Gimbii Naqamtee iddoo akkasiitti hojjenneerra. Gara fuulduraatti immoo Oromiyaa keessa iddoo hunda iddoo barbaachisaa ta'e keessumaa asiifachitu barbaachisa kan jettu hin qabdu gaafa dhaqxee ilaaltu rakkataa baay'ee argitaa. Hospitaalonni hundi gargaarsa barbaadu. So isa dhufutti keessumaa isa baranaa kana karoorri keenya inni guddaa naannoo Arsii keessumaa Shaashamannee barana deemee ilaalee waadaa galee fi dhufe ture.
waggaa dhufutti Shaashamannee akkana Boorana keessa gara Horee Bulaa Yuunivarsiitii jedhan kana naannoo kanatti namoota kakaasuudhaan ijoollota beekumsa qaban fayyaa irratti hojii akkasii hojjechuuf saba gargaaruuf onnee qaban hunda isaanii walitti isteetatti deemee walitti qabuudhaan keessumaa sabaranaa kana irratti karoora waggaa dhufuutti baay'ee irratti hojjechaa jirra. Rabbi nu gargaare iddoo kanaan duran geenyellee gara fuulduraatti geenyee hojjechuudhaaf sababiin isaa akkaati gaaffii amma na gaafattee Aamboo qofa irratti hojjettaa jettee ture. Aamboo dhalataa Aamboo ta'uu sani Aamboottuu hin calqabne kan calqabne naannoo Finfinneetti kan naquu calqabe achi Hararin deeme. Egaa kun maaf naa kennee Aamboo kan yaadadhu Aamboo irratti kan calqabe kitaaba geessuu irrattidha. Kitaaba geessuu 2011 independently mataa kootiin kitaaba mana barumsaa naannaqee ilaalu haayiskuulii Aamboo nutti baranne kitaabni akka hin jirre nan beekaa. Waa'ee kitaabaa yeroo biraa sitti himuu nan danda'a. Karaa adda addaa gargaaraa jirra kitaabota karaa namoota kaanii walitti dabalamuudhaan baranallee baay'ee geessineerra naannoo Oromiyaa keessatti garuu akka nama tokkootti akka dhuunfaatti immoo hospitaal yuunivarsiitii Aambooti akka nama tokkootti maal goote jettee yoo na gaafatte hard drive teeraabaaytii adda addaa bituudhaan carraan meedikaal iskuulii seenee ture akkan jaansiin jedhee meedikaal iskuulonni biyya kanaa wanta akkamii akka isaan fayyadaman waan hin beekuuf hard copy soft copy isaa kitaabota baay'ee fuudhee ijoollota Aambooti kennee ijoollonni ragaa ba'uu danda'u. Ijoollonni Aamboo Facebook irratti barreessaa jiru inbaaksii na godhuu laaluu hin dandeessu ragaadha. Ijoollee Aamboo waggaa jettu dhalootan ijoollee Aamboo moo ijoollee yuunivarsiitii Aamboo? Ijoollee yuunivarsiitii Aamboo hoo jenne bakka dhufuun beekamu beekta bakka baay'eedhaan ijoolluma Oromoo ta'e jechuudha. Ijoollee Oromoo iddoo hundaa yuunivarsiitii keessumaa ijoolleen Oromoo qofalleetu hin taane Habashaa namni biraallee dhugaa ba'uu danda'a. Tokkoffaan kitaabni chaappaadhaan ijoollomti itti chaappessanii yuunivarsiitii sana keessa kaa'anii jiru. Lammanni immoo yuunivarsiitii ijoollota baachii 2011, 2012, 2013 barataa jiru yoo namni dhaqee gaafate barattoonni kun maqaa waggaadhaa waggaatti hard drive geessee viidiyoo adda addaa leekcharii adda addaa walii daddabarsaa itti fayyadamaa jiru. Keessumaa kan yaadadhu barsiisaa Iluu Baaboor jedhamu meedikaal iskuulii barsiisu amma Aamboo yuunivarsiitii barsiisaa jira. Isaaf keessumaa barsiisa kan warra barsiisotaallee kophaatti barsiisota warra kaanii akka kennanii jedheen kompiitara isaa irratti ofii kodhaqee daawunloodii godheefiin dhufee akka itti fayyadamaa jiran barsiisonni warra kaanis ragaa naa ba'aniiru. Barattoonnis immoo galatoomeedhanii hedduma namoonni irratti ka'anii illee nama akkasitti hojjetu maaf akkana gootu nun jedhanii ragaa ba'anii dubbataniiru. Hospitaala Daarikteera Aamboo kan hojjetu namni Dassuu jedhamu innis maqaa tokko qabna. Inni illee feesbuukii irratti baay'ee barreesseera hojii akkaan hojjechaa gara fuulduraattis infraastiraakcharii hospitaala Aamboo caccabee jiru hojjechuudhaaf namoota baay'ee walitti qaqqabaan jira. Karaa humnaa namoonni eenyu keessanuu namni kana dhaga'u hundi yoo jiraate gara fuulduraatti warra biyya keessaas warra biyya alaas ta'ee karaa meeshaa walitti qabuudhaan karaa waan adda addaatiin hospitaala sana hojjechuu irratti waadaa galeeraa fi amma humna koo jechuudha onneedhaan isinis akka waliin wal gargaarru jedhee dhaamsa koon dabarsaa. Egaa salphaanumatti deebii kee konkuluudii gochuudhaa fi Aamboo qofa irratti miti kan hojjennu jechuufidha. Aamboon akka carraa kitaaba geessuu qofaan Aamboo irratti calqabe. Suni bareeda. Fakkeenyaaf yuunivarsiitiidha geessuuf wanni ati geessite suni piroopartii yuunivarsiitii ta'uuni dhaloonni bara baraan jiru itti darbeet itti fayyadama. Barataan bakka dhufuun beekamu kaabaa kibbaa dhufaa bahaaf dhihaa dhufaa. So suni akkuma biyyattii waliigalaatitti ergameetitti ilaalama. Maaliif qabeenyi piroopartiin yuunivarsiitii tokko kan ganda tokko yookiin immoo kan ijoollee tokko otoo hin taane bara baraan itti
uummanni itti fayyadamaa deemaa sun hojii bareeda bal'inaanii gaafii kootiif deebii quubsaa argadheera. Okay, galatoomii egaa xinnoo ishee wannaa asirratti dabalu waa'ee kitaabaa adda kaasuu hin oolle yuunivarsiitii Wallaggaatti Book of Afrikaan jedhamu waliin ta'uudhaan namoota muraasa Minisootaadha waliin hojjennu jiru. Yuunivarsiitii Wallaggaa maal Afrikaatti maqasa? Book of Africa. Book of Africa, okay. Book for Africa, I'm sorry. Book for Africa faana waliin ta'uudhaan kitaaba gara 44 yuunivarsiitii Wallaggaatti warra hojjetee erge keessaa nama tokko faana hojjedheera. Haroomayaatti 44 konteenara lama jechuudha. Jimmatti isaa ammaa kana namni maqaa balleessu gara Jimmaatti 22,000 Amboo high schoolii fi naannoo ishee irratti 22,000 inni akka kanaa Rift Valleyidhaaf immoo gara fuulduraatti irratti hojjechaa jirra. Carraan ammaa kun kan Rift Valley ture akka carraa darbuu dinnaan Amboo fi Jimmatti ergame gahaa miti gaa kun salphaadhumatti kan hojjechaa jirru jechuudha malee gara fuulduraatti kana caala hojjennee saba keenya gargaaruu dandeenya wal dura dhaabachuu irra jedhu irratti utuu namni keenya isa kana barate hawwii qoosa guddaadha. Kuni baay'ee bareeda. Asuma keessa otoo hin bahin hirmaannaa uummataa si barbaachisa asirratti amma fakkeenyaa fi kompleenii duwwaa otoo hin taane hojiin kun hojii dansaadha jedhee namni irratti hirmaachuu barbaadee fi waa'ee kitaaba namni manaa qabaachuu danda'a. Akkuma kee kana immoo aksesii hospitaalaas ta'e aksesii yuunivarsiitii qabaachuu maluu hirmaannaa akka namni irratti hirmaatu hin barbaadda namni keenya. Baay'ee inni kun baay'ee hirmaannaa guddaa nu barbaachisa. Sabni keenya keessumaa warri biyya alaa jirru fakkeenyaaf ani hospitaala waan hojjedhuu fi hospitaala keessatti meeshaalee jiran maaltu akka barbaachisu maaltu akka biyya kanatti innaa waa tokko itti fayyadaman hin gatu yookaan wanta biraatti kaampaanii biraatti ergu. Fakkeenyaaf warra hospitaala hojjetan meeshaa akkasii nu barbaachisa jedhanii hospitaala gaafachuudhaan haala biraatiin warri yuunivarsiitii keessa jiran barattoonni keessumaati an duratti innaan erguu calqabe siin jedhu ofuma koo kan waggaa duraatti baradhee waggaa lammaffaa calqabeennaave kitaaba achirraa walitti qabuu calqabe warra waggaa sadaffaa arfaffaa jiran irraa immoo haard diraayivii fudhachaan ture. Akka kanatti namni fudhatee walitti qindessee wal erguu hin dandeenya tokko. Inni lammataa inni guddaan garuu namoonni yoo fedhii isaanii ta'e tokko Dassuu Tafarraa DESU dan Tafarraa TEFERA Facebook irratti eenyuyyuu inboxii request na gochuu hin danda'a waliin hojjechuu dandeenya yookaan immoo imeefa emfa.us isa kana immoo websaayitii keenya kana walitti dhufnee waan baay'ee hojjechuu hin dandeenya. Namoonni dandeettii qabaniin keessumaa medical field nursii doctor physical therapist anybody keessumaa namoonni walitti dhufnee biyya sana education ijoollonni haalaan iskoolaarii irratti yeroo ammaa kana baay'ee fookasii irratti godhee hojjechaa jira. Ijoollota ciccimoo barumsa danda'an qabxiin dhufee fi biyya keessatti barachuu fi barataniis manatti iddoo guddaa ga'uu kan hin dandeenye sammuun isaanii waa tokko uumuudhaan warra danda'u akkamitti essee akkamitti akka barreessan akkamittiin iskoolaarshiippii akkamittiin akka calqaban akkam step 1 step 2 step 3 jedhee explainii godhee gara fuulduraatti tokkoon maqaa yuunivarsiitotaa wajjin kennuu fi irratti hojjechaa jira salphaatti. So barattoonni kun carraa akkasii keessumaa ijoollota baadiyyaa biyya keessatti gara fuulduraatti dhaqee iddoo internet broadband itti fayyadaman iddoo lamman tokkotti amma calqabuuttan jira warabbee banee fi akka ijoolleen wal gargaaranii akkamittiin iskoolaarii barbaaduu akka danda'an akkamittiin wal gargaaruu akka dandeenyu isa kanarratti hojjechaa jira. Barattoonni karaa kanaas gargaarraa beekumsa akkasii qabna barsiisaas ta'ee warra akkasii fedha qaban namni kana dhaggeeffatu hunda waamicha jaalalaa fi waamicha dhugaa saba keenyaaf ta'u jedheen gaafadha. Egaa kana
baay'ee bareeda. Garaanu sadabee yaade biyya garaanu sadabee yaade biyya abbaatu dhoowwataa roorro baase biyya abbaatu dhoowwataa roorro baase biyya. Garaanu sadabee yaade biyya garaanu sadabee yaade biyya abbaatu dhoowwataa roorro baase biyya abbaatu dhoowwataa roorro baase biyya. Kulluun farda kiyyaa daale kooraadhaan gangalatee daale kooraadhaan gangalatee daale kooraadhaan gangalatee abbaatu imale jolle goota baay'ee dhalatee jolle hayyuu baay'ee dhalatee jolle hayyuu baay'ee dhalatee kormee maaloo kaata hoo ishi malli jolle kaata hoo ishi malli jolle kaata hoo ishi malli kormee maaloo tiikiin dandayu lammiin jolle tiikiin dandayu lammiin jolle tiikiin dandayu lammiin kormee maaloo hin sussuufine gurbaa jolle hantu taatu sussukaa jolle hantu taatu sussukaa kormee maaloo buburraa hidhabadhu kombe eenyaan baashisitu kaa kombe eenyaan baashisitu kaa. Wahu yashimalako wahu yashimalako wahu kome yashimalako kome yashimalako kome anasanyi wabo anasanyi taade anasanyi alamo anasanyi mammo sanyi usebune kambaka tembele anasanyi lecha akamiri lecha sanyi usebune kambaka tembele anasanyi lecha akamiri lecha anasanyi wabo anasanyi taade anasanyi alamo anasanyi mammo sanyi usebune kambaka tembele anasanyi lecha akamiri lecha sanyi usebune kambaka tembele anasanyi lecha akamiri lecha. Garaanu sadabee yaade biyya garaanu sadabee yaade biyya abbaatu dhoowwataa roorro baase biyya abbaatu dhoowwataa roorro baase biyya. Garaanu sadabee yaade biyya garaanu sadabee yaade biyya abbaatu dhoowwataa roorro baase biyya abbaatu dhoowwataa roorro baase biyya. Kannu miilikee ijoollee darri ga'ee dhaaluun ijoollee darri ga'ee dhaaluun ijoollee darri ga'ee dhaaluun dubbii faloon dhibee ijoollee maalu sanii ilaaluun ijoollee maalu sanii ilaaluun ijoollee maalu sanii ilaaluun kormee maaloo ilma waaqaa jedhee koomee sabni dhugaa farsuu koomee sabni dhugaa farsuu kormee maaloo dubbii jaasaan qabee koomee gaaddisa taaraasuu koomee gaaddisa taaraasuu kormee maaloo saba seera tummatee koomee dhugaa bira kaawwatu koomee dhugaa bira kaawwatu kormee maaloo warra heera nurrattee koomee uumaa murtii waammatu koomee uumaa murtii waammatu. Wahu yashimalako wahu yashimalako wahu kome yashimalako kome yashimalako kome anasanyi wabo anasanyi taade anasanyi alamo anasanyi mammo sanyi usebune kambaka tembele anasanyi lecha akamiri lecha sanyi usebune kambaka tembele anasanyi lecha akamiri lecha anasanyi wabo anasanyi taade anasanyi alamo anasanyi mammo sanyi usebune kambaka tembele anasanyi lecha akamiri lecha sanyi usebune kambaka tembele anasanyi lecha akamiri lecha. nama
dhaggeeffatuu fi ifa akka ta'uu fi waa'ee mucayyoo kanaa dhugaa dubbachuudhaaf anatu nama Oromoo tokko ta'ettiin riifar godhee intala kana yoo gargaaruu dandeessan waan jedhuni. Namni Oromoo suni egaa waadaa naa galee booda gargaaruu hin danda'u jedhee akkuma himetti bakka itti gargaaramuu malteen ala waan taateef gargaarsa dhabde intalli kuni. Sana booda ani online irra galee sana maalan godhee American Medical Mission to Ethiopia jedhee Google godheen nama Scott jedhu baase. Nama Scott jedhu kanan baasee waa'ee intala kanaa fi adreesii ishii email godheefi. Sana booda waggaan emailii godhuu fi Scott Itoophiyaa taa'ee naa bilbile. Itoophiyaa taa'ee naa bilbileeti maal jedhaa asan jira anuuyyuu akka bilbila kanaan naa bilbiltu itti kenninaan jedhe. Bilbila sana ishiitti kennee ishiin bilbiltee fi Scottii wal agartee akkasitti kaa Scottii immoo si'iin walitti fidee jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf ani hagaati ammaa kanaasitti ani ati harka keessaa qabaachuu hin barreen ture. Garuu sababni intalli sun Scottii wal bartee si'ii wal barte qabumsisaa akkanatti ture. Hojjaan kee raadaar hin qabu galatoomne asumarratti illee haa ta'u. Waa'ee Scott asirratti waa jechuun barbaada. Scott jechuun aniif inni boordii keenya keessas jira. Collaborative goonee waliin hojjennudha. Kan mataasaa han ta'e waggoota baay'eedhaa dura kan jalqabe. Namni kun iddoo adda addaatti keessumaa Gimbiidhaa fi naannoo ishee gara Najjoottis baay'een hojjedha naan jedhee waa'ee ijaa kana baay'ee hojjeta gara sanattis baay'ee nama jireenya isaa maatii isaanii dhiisanii jireenyaan biyya sanatti galanii maatiin isaa hundi waggaa 3 hojjechaa turan baay'ee inkaareejii nama godhu anumtillee baay'een isa galateeffadha. Qabata kanaatiin sirriidha innateettu sirriidha jechuudha isatu wal qunnamsiisa. Egaa kanatti aansuudhaan Dassaalany yeroo baay'ee namni keenya jechuun Oromoon hundumtuu abbaa siyaasaati. Ati akkami waa'ee siyaasaa kana siyaasa yalan deemta? Ani hawwii akkasiis hin qabu dhugaadhaaf taanaan nama siyaasaas miti nama siyaasaas ta'ees hin beeku ta'uus hin barbaadu gara fuulduraattis namni gaanii ilaalcha ani qabu siyaasni namni akka itti hiikkatu abbaatu beeka. Anaaf garuu hojiin mataansaa yookaan namni tokko siyaasa fedheellee fudhachuu danda'a. Ani hojiin koo maalinni uummata gargaaruudha. Kan ani itti amanu inni guddaan uummata gargaaruudha. Warra humna hin qabne, warra rakkataa ta'e, warra nama isaanii dubbatuu hin qabneef dubbachuu gargaaruu wannoo tokko gochuudha. Maafin kana jedha hojiin kee siyaasa jechisiisa kan jedheef maaliif seete ani humanitarianidha kan of ibsutti waa'ee nama ciisee buluu hin danda'u gaafa namni tokko rakkinni uumamu fakkeenyaaf gaafa ijoolleen keenya biyyatti dhumtu isas miti isa qofas immoo miti gaafa biyya Arabaattis dhumanii an dura taa'ummaadhaan iddoo baay'eetti hiriirota adda addaa qopheessuudhaan balaaleffadheera. Sababiin isaa namadha akka namaatti yaada gammachuun saba Oromoof ta'ee saba biraatiifis ta'u na gammachiisa. Gaddi immoo saba Oromoos ta'ee saba biraattis ga'u baay'ee na gaddisiisa. Isa kanaatiif wannoota mootummoonni hin taanes ta'ee namni biraasaas individuaalii nama irratti godhu gaafa arguu suukkanneessaa taanaan balaaleffachuudhaaf duubatti hin deebi'u. Wanna immoo gaarii gaafa argus immoo nan gammada. Egaa akka kanadhaan siyaasa keessaa dhimma harka waan hin qabu hojii nama gargaaru malee. Akkuma jette wannoo jette hiriira nagaa adda addaa saba keenya biyya alaatis ta'ee biyya keessatti waggaa irra ga'u hirmaadheeraa jette. Kana gootee immoo waggaa biyyattii deebitee meedikaal mishinii kanaaf deddeebitu riskii isaas sodaattu riskii hin qabu. Galatoomii baay'een barbaada gaaffiin kun natti tola. Maaliif seete namni tokko gaafa waa godhu dura ofitti amanuu qaba yaadaan konsekweensii dhufu fudhachuudhaaf. Du'uus yoo ta'e namni tokko gaafa
raayyaa tokkotti loluuf dabalamu lubbuu isaa kenneetu raayyaa sanatti seena yaada. Isa kanaatiif anis wannan godhu tokko dura konsekweensii isaa xamaneen seena. Yoo du'as ta'ee anaaf homaa miti. Yoo immoo wannan godhutti immoo wanna sirrii miti jedhee xamanutti in 21st century ittiin amanaa kanaaf hin godha. Isa kanaatiif namoonni baay'ee illee keessumaa sabaranaa akkamitti akkana gochaa biyya deemta kannaan jedhan jiru. Yoon du'e ana irratti miti du'uun kan jalqabamu hidhaas yoo ta'e immoo ana irratti miti hidhaan kan jalqabamu deeme akka kanadha. Murtuma keetiin deemte garuu wanni sirra ga'e hin jiru. Anaan amma yoonaa galata rabbii wanti narra ga'e hin jiru. Ittaan Sudaani viidiyoo kee YouTube irratti poosti ta'e illee sooshaal miidiyaa kanarratti illee waa'ee kee argeera. Inni mee ifa godhi maqa xureessatu narratti deemaa jiraa jette. Maali inni maqa xureessi godhi? Egaa maqa xureessa naan jedhu ani kana dubbachuu barbaadee miti ji'oota lamman darbe keessa waa'ee koo namoonni muraasni Facebook, Twitter, sooshaal miidiyaa adda addaatiin maqaa koo iddoon ta'an itti waamaa turanii wannaan hin goone irratti gooteetti jechuudha. Inni kun amma immoo dhiyoo kanatti viidiyicha kan hin dubbadhee fi ammas irra deddeebi'anii namoonni ani isaan hin eegne irra deebi'anii maqaan taane naa baasuudhaan godhanii fi dubbadhe maqa xureessa immoo hin jedhe akkuma atuu kaaste biyya medical mission tripidhaaf deemneetu jirru keessumaati gaafa dhuma ani medical missioniif kana fidee achas deebi'uuf jedhutti akka carraa walgayii beektota hayyoota Oromoo jedhame Oromoo intellectual meeting kan jedhamu qophaa'eera jedhanii natti himani. Sababiin kan ammoo kan hin dhaga'u yuunivarsiitota ani itti dhiyaadhuu fi kitaabolee an kennuuf an hariiroo beessan qaba warra timirti biiroo kanaa fi warra eegumsa fayyaa kana faana. So affeeranii gaafa affeerrii kana dhaqu namni hundi galee ani duubatti na hambisanii sababiin isaa xalayaatti hin seenuun qabu ture. Affeerameen dhufee anis akka kana hennaan paaspoortii hennaan ID na gaafatanii paaspoortii gaafan kennu paaspoortii Ameerikaan qaba ture. So paaspoortii sana arganii dhumarra na geessanii fuuldura na kaa'anii iddoo naa kennanii taa'ee walgayii sana hirmaadhee. Egaa walgayiin kun walgayii hayyoota Oromooti. Akkuma biyya kana keessatti oosaa irratti hirmaadhuun achittis dhaqee waa'ee Oromoo dhaga'uun natti tola jedheen dhaqee hirmaadhee achuma piikcharii wayii baasanii. As keessa oduu hin bahiini oduu as keessa hin bahiini walgayichi maaliini waa'ee lafaati moo waa'ee siyaasati moo waa'ee amantiiti moo aayidiyaan isaa maali intellectualan Oromoos walitti qabamuun. An achirratti wanna nagee dhugaa dubbachuudhaaf ani waa'ee siyaasaa wanna beeku na akkama siin jedhan nama siyaasaa miti siin jedheera. Waa'ee siyaasa of keessaa qabaa hin qabu isaan akkatti adda baasan beeku kan mariinsaa kan isaan ibsaa turan wanta Oromoodhaaf wantoota hojjetamaa ture gabaasa hospitaalota irratti hojjetaman gabaasa qonna irratti wanna akkasii haasa'aa turanii wanna akkasii sana haasa'amaa ture. Misooma haasa'aa turan. Waa'ee misoomaa haasa'aa turanii wanna ibsuu barbaadu asirratti abbaa isaa hayyee faana piikcharii ka'eedhanii maqaa ati iddoo akkasiitii namaaf hojjettaa nama jedhan illee jiru. Ani kan hin hojjedhu uummata Oromootiif akka naqee ammasiin jedhe argames immoo hojii kootiif deemeen jara kana argame utuu wayitiis immoo hayyuun achi keessatti wal ga'e hundi hayyuu Oromooti. Nama tokkicha kanatu jira hayyuu immoo ani san beeku akkuma oodiyoodhaan sagaleedhaan hin beeka malee biyya kanatti bifa waan fakkaatus hin beeku. Isa taanees hin teenye anarra nama lama moo sadii fagaatee ta'a namni kuni anumtuu akka boortii isaa innaa isaanii biyya kanaati maqaa koo irratti waa barreessuu jalqabin sooshaal miidiyaa irratti arge jechuudha. Akka inni jiruyyuu ati kompiileenii kana booda dhageechi akka inni si duuka jiru tureyyuu. Anaaf dhugaadhaaf taanaan sarpiraayiziidha baay'een sarpiraayizii ta'an hin beeku
nama sanayyuu piikcharii qofaanan boodee bare eenyu akka ta'e garuu achirratti wanti ani dhaquu kootiif bagan naqe jedhe tokko qaba. Innis waa'ee hospitaalota baay'ee irra jaan deemuu fi akka carraa nama ministeera fayyaa ilaalchisee hospitaalota irratti hojjetu carraa argadhee taasisuu argadheera. Keessumaa infraastiraakcharii hospitaalaa Amboo qabu itti agarsiisuudhaan piikcharoota qaba ture. Kun waliin sirrii miti akkamittiin kana keessatti cal jettanii ilaaltu jedheellee dubbadhee isaanis ibsa naa kennanii dhuguma hospitaala gara biraa iddoo akkasitti Ambootti ijaarreerra. Garuu hospitaala sana yuunivarsiitiitu itti fayyadamaa irraa gara fuulduraatti immoo inni ijaarratanii waadaa sii gallaa inni ijaarraa waliin hojjenna jedhanii kana natti maniiru. Kana jechuun anaaf waan guddaadha. Sababiinsaa hospitaalli paabiliikii tokko sappoortii godhu. Hospitaala Amboo jechuun Naqamteedhaa ol fi hoolotaa gaditti kan fiidii godhudha. Namoota 1.3 miiliyoonii olitti naannoo Amboo qofallee kan jiran kan inni gargaaru. Kana ibsee irratti hojjechuudhaaf warra biyya alaas warra biyya keessaas taatan walitti ammaa kanallee namoota dhaggeeffataniif waa'ee hospitaala sanaa ani siyaasatti warra laalaniif siyaasa miti uummata gargaaruu irratti boris iftaanis duubatti hin deebi'u. Eenyuyyuu faana hojjechuuf immoo hawwii guddaan qaba nama uummata isaatiif hojjetu waa'ee kana ibseera jechuudha salphaalumatti. Egaa haa ta'u dhiyoo keessana walga'iidhaan egaa walga'ichi raawwattee ati jiruu keetti deebitee biyya Ameerikaa deebitee dhuftee maaltu sirra ga'e gaaga'ama kanaan nuuf himi? What happened? Egaa naani ammaatti namoonni egaa iddumaatti aan deemuu iddoo tokkotti keessumaati gaafa lafti Oromoon itti wal ga'utti namoonni tokko anaan ammaatti kana jedhee waan narra ga'ee himadhu qaba jedhee yaadu garuu namni tokko fayyaadas ta'ee rakkataa hin beeku akka mormii natti kaasuudhaan iddoo tokkotti na dura dhaabatee ture. Isa immoo anis akkuma seera biyya kanaa jira na dhiisedhee of narraa deemeera yerootti. Egaa namoonni waa tokko maaf kaasu hin jennu baay'ee kan ilaalchaan qabu isa kanadha. Kun ilaalchadha malee namoota gurmaa'ee maaloodhaan seeranitti namanu. Ilaalchi namaa maalinni namni ammuma danda'u yaada. Namni ammuma danda'u waa godha. Isa kanaaf nama kanallee komadhu jechuun ammuma sammuunsaa itti himee hojjete waan ta'eef namni kun. Isa kanaatiif kun narratti sin calqabu. Akka fakkeenyaatti sitti himuudhaaf nama waa hojjetu dura dhaabachuun kan jirudha. Fakkeenyaaf pirezidaanti Barack Obaamaa fudhannee ilaaluu dandeenya. Pirezidaanti Obaamaadhaan gaafa warri gurraachummaa gurraacha jedhanii jibbuudhaanii warri biyya kanaa akka inni pirezidaantummaadhaaf hin dorgomneef Ameerikaawwii miti Keeniyaarraa dhufee akka kanadha inni guutuu akka kasii miti waan baay'ee jechaa turan akka inni musliimaa maqaan hin kennamneef hin jiru. Garuu hojii nama kanaa fuulduratti deemsisan jedhee yaada malee duubatti hin deebisne. Kana qofas immoo miti Hillary Clinton fudhachuu dandeenya. Gaafa Bengaazii Liibiyaatti imbaasiin Ameerikaa gubate fi gaafa ambaasaaddarri isaanii du'e ati biyya keenya miitaa saba keenyaaf hojjechaa hin jirtu. Egaa isheen immoo adiidha waan jedhan namnaan ati Ameerikaadhaaf hin hojjettu jechaanii turan. Har'a garuu isaanumatu biyya sanaaf hojjechaa jira. Dhugaan jiru har'as ta'ee boris saba keenya biyya guddate keessattuu kun jira. Kun biyya guddate keessatti haasa'aa jira. Biyyi keenya immoo biyya hin guddanne ganaa gara biyya guddachuuf deemu tattaafachuuf ariifannaa adda addaa irra jirudha waan ta'eef namoonni ilaalcha adda addaa qabaachuu malu. Namoonni muraasni namoonni lama sadiin ta'anii warra ammaa akkatti dubbii waliin makan kuni jarri kun isaan singaanii kan nama gaddisiisu yoo jiraate yoo namni inni kaan gurra qabatee dhaggeeffata ta'edha. Ammaan kan na gammachiise achi keessaa namoonni feesbuukiidhaan inbaaksiidhaan asiifas miti yoo dhugaa rabbii dubbachuuf baay'ee
encourage nama godhan 9.9 am ta'an hojii koo arguudha warri beekanis keessumaa ijoollonni naannoo kitaabaanii 2012 faa hard copy soft copy kennuuf ijoollonni naannoo Amboo ba'anii dubbataniiru. Inboxis alattis barreessaniiru Facebook irratti viidiyoo adda addaa fudhatanii daarekteerra hospitaala Amboo dubbateera gabbee barreesseera. Witness jechuuf egaa hojii uummataa namni hojjetu tokko ilaalcha nama tokkoof lamaatiin duubatti deebi'uu qaba jedhee nama salphaatti. Namoonni kompleensi godhan kuni tokko Oromoodhaaf dhimmamaniiti moo personal problemidha moo waanuma godhan hin beekanii jettee yaadda? What is their point? Amma isaanii nama Itoophiyaa galee deebi'ee warra nama maatii isaa gaafatee dhufe yookiin immoo waanuma barbaadellee godhee yoo deebi'ee namoota sana fuuldura dhaabbachuun uummata Oromootiif dhimmamuudha moo rakkoo dhuunfati moo lafatti wal beektu warra kana? Ani eenyus hin beeku nama kanas hin beeku. Namoonni akkasii akkuma natti fakkaatutti maal jedhu Oromoon gaafa mammaaku nama nyaata jaallatu nyaata dhiisii nama hojii jaallatu hojii dhiisii jedhu. Egaa warri dubbii jaallatanis jiru warra dubbii jaallatu immoo dubbii dhiisii jedhu. Isa kanaaf warra dubbii jaallatu kuni akkuma araada tokkootti saba wal nyaachisuudhaan akkuma sila waa'ee Ameerikaasii kaasu warri asuma biyya guddate keessatti illee olola nama irratti kaasan namoonni muraasni jiraachuu malu. Yeroonni kun uummata kanaaf yaadaniitu hin taane ofii isaanii yookaan maanuun gochuu dhiisne jechuurraan kaa'ee yaada. Yookaan immoo maaf gaafa namni tokko hojjetu namoonni iji isaanii boora'u jira. Kanaafidha malee ani egaa kun ilaalcha dhalee yaada ammas ilaalcha sammuun isaanii amma isaan abboomudha. Namoonni kun immoo duris turanii ammas hin jiru gara fuulduraatti sunumatti fufu. Sababa kanaan wanni discourage si godhee jira wanni gaagama sitti fuudhee ramlee kee tuqee jira. Dhugaa dubbachuudhaaf gaafa duraas nan kolfee har'as numan kolfaa dhimmuma sababiin isaa maal seete utuu namatu encourage godhee na calqabsiise hojii akkasii ta'e sirriidha. Beluun na godhe jechuu hin danda'a. Ani kun uumama kootiin hojii hawwii saba kootiif hojjedhu na keessa jirudha. Isa kanaaf akkuma silallee kaaseen tures konsekweensii jiru yookaan immoo isa duuba wanta dhufu tokko fudhachuudhaaf I'm always ready. Egaa kun anaaf homaayyuu natti hin fakkaatu waan hamilee koo discourages godhuyyuu hin qabu. Hamilee koo naa dabalayyuu keessumaa teknoolojii isa baranaa kana keessatti jarri kun yeroo ammaa kana kan kaasan kan xinnoo nama dhibu keessumaa isa baranaa ijoollota hiriyoota koo dargaggoota jiran naannoo diisiis jiru iddoo adda addaa carraan hojii an hojjedhu biyyatti deemee isteetatti deemee hojjedhuuf naa eeyyama hojjetaa fayyaati isteeta adda addaa ji'a sadiin ji'a minimum ji'a 3 maximum ji'a 6 akka namaaf galuuf traveling agency wajjin deemtee hojjetta? Traveling agency hojjedhaa surgical first assistant jedhamu sarjanoota dooktaroota adda addaa faana hojjedhaa. So kana jechuun ji'a tokko hospitaala tokkotti ji'a 5 ji'a 6 booda immoo hospitaala biraatti carraa ramadamuu argattaa jechuudha. Akkana miti hospitaala barbaadetti kontiraataan farramaa hospitaala sanaa baay'eetti ji'a lamaan farrama mallatteessinee yookaan immoo yoon barbaade ji'a 3 yoon barbaade ji'a 6 akka kanatti rooteetii godha. Iddoon community guddaatti argadhee dargaggoota keenya walitti qabuudhaan keenya qofas tuun taane warra adii dooktaroota hojii keenya promotii gochuudhaan gara fuulduraa rakkina biyya keessa jiru maal gochuu akka dandeenyu kana qofa immoo miti educationii irratti baay'een hojjechaa jira gara fuulduraatti ijoollota ciccimoo ta'aniif iskoolaarii adda addaa yuunivarsiitota adda addaa wajjin walitti hidhuudhaan medical schoolii akkasii wajjiniin walitti hidhuudhaan medical schooliin
hospitaalli fi medical schoolii walitti hidhamanii jiru yeroo baay'ee biyya kanatti siistama sana akka biyya keenya keessatti hojjetuu fi irratti hojjechaa jirra. Inni kun gaa ijoollotas walitti qabaa namoota keenyas namoota addaas argadhee hojii kana ijoollota dhalataa fuulduraatiif proomootii gochuudhaaf isaan biyya kana dhaqanii innoveeshinii tiraansfarii akka goonu gaafa hojii sarjarii achitti hojjennu amma namoonni dhaabatanii nu ilaalan jiru meedikaal fiildaan hojjetanii akkamittiin maaltu akka godhamuu qabu hin baru gara fuulduraatti immoo intiranshiippii akkamitti akka hojjennu irratti baay'ee cimee hojjechuuf hawwii guddaan qaba irratti jalqabeera akka kana dhagaa. Inni manatti inni kun ka viizinii kee isa fuulduraati. Isa fuulduraati already garuu hospitaalota ni faana iskoolaariyaa fakkeenyaaf ijoollota ciccimoo ta'aniif taappiteen edukeeshinii irratti nan hojjedha siin jedheera. Isaaniif amma ijoollota lamman tokko already appilaayi ta'eera fiixaan ba'uu isaan barree gaafa kan isaanii dhume isaa booddeettiin laalaa deema ijoollota keessumaa baadiyyaa taappiteen istuudantii ta'anii iskoolaariin arganne iskoolaarii adda addaa akkamitti argachuu akka danda'an weebsaayitii keenya irratti liinkii godhee jira. Gara fuulduraatti isa nan ibsa bal'inaan akka ijoollonni keenya fayyadaman. Teessuu akkuma jedhe kaa'e namoonni murtaa'e gaafii adda addaa na erganii turanii baay'een isaa wal fakkaataa samaraayis gochuu yaaleera. Innaa gaafii sana si gaafadha. Inni maalinni egaa hojii kanaa hojjettee hojii bayeessa kana egaa hojjettee hagammaatitti maaliif si wallaallee maaf of dhoskitee jedheeti waan jedhe beekta. Maal jedhee bineensi waan halkan hojjetu beekuu fi guyyaa nama baqataa kanaaf of dhoskitee jedha. Kanaaf deebii maalii qabdi? Egaa utuuni kana baree anis utuunatti hin teeraatte inbaaksota na bira jiran hunda siin erga ture. Kan namoonni naa ergan immoo kanatti dhibba deebi'u caala. Ijoon dubbii asirratti kana dura maaf si baruu dhabnee miidiyaa adda addaa irratti maaf mul'achuu didee koompileeniin kana. Kanaaf dhaqanii baruu hin danda'u. Tokkoffaan miidiyaa EBS televiziyonan jedhamu 2009 interviina godheera. 2010 illee akka kana dabarsan ta'een beeku CD isaan qabasitti kennuu danda'a. Isa inni guddaan garuu deebii kanaaf maaliin deebisaa? Namni hunduu akeeka mataa isaa qaba. Ani kennaa isteeta tokkotti deemee isteeta nan deema. Garuu koottaa koominiitiidhaan qarshii walitti naa buusaa akkana godhaa kana gochaan jira na baraa nama jedhu miti. Nama hawwii jechuun kennaa koo miti hin danda'ee nama kadhachuun beeku. Garuu hojii koos immoo kana naa baraa akka kana naa godhaa jechuudhaaf immoo nama teeknikaalii nama baay'ee kompiitaraanis waan akkasii gochuu barbaadus hin turre. Fedhii na baraa jedhu kanas hin qabu jetta. Hin qabu ani hojiin of ibsa seedutti amanaani hojiin immoo suma dhugaa gaaf tokko of ibsa sababiin isaa kan keenya mee fakkeenyaaf warra abashootaa yoo fudhanne anumtillee tiimii 5 beeka tiimii 5 gurguddaa jiran tiimii 5 gurguddaa hospitaala ijaarsuudhaan maal gochuurraan kan ka'e maqaan isaanii miidiyaa adda addaa irratti gaafa of himatan hin arginu garuu uummata isaanii deemanii waan guddaa kan nun yaanne kan hojjechaa turan hawaasaa irratti illee amma Maqalee irratti Gondar irratti kan gurguddaa hojjetan tiimii sana faana hojjedheeraan. Gaafa isaan advertaayizii of godhan argeen beeku. Maaliifin kana jedhaa ani isaan fooloo godhachuu koo miti. Namni hunduu kennaa mataa isaa qaba. Ani kan hin godhu ennaa qarshii fandireezii kadhattu meeshaa ittiin bituu fi qoricha ittiin bituu fi. Ani hospitaala irra deemee hojiin koo hojii sarjarii hojjechuudha siin jedheera. Hojiin kun immoo maal naa uumaa qodaa barbaachisu amma iskaatiin sila kaastee ture. Iskaatiin amma fakkeenyaaf giruuppii isaatiif illee meeshaa baay'ee walitti funaanee kenneeraaf. Mataansaa. Ani hospitaala keessa meedikeeshinii nu barbaachisu waan hin beekuuf piroopozaaliin barreessa. Hospitaala keessa qodaan gara barana biyya deemu kan nu barbaachisu waan hin beekuuf piroopoozaalii barreesseen hospitaala adda addaa kana gaafadhaa. Kana naa kennu
isa shiippii gochuudhaaf immoo mostly amma har'aatti hangochaa turre qarshii walitti buufna nunumatu namoota muraasa jirru achi keessaa ani minimum 5,000 maximum amma 8,000tti doolaaraan waggaatti kana namni naaf haa baruu fedhee miti an dubbachaa jiru. Tikeettii kootii ala kan itti kaffaludha. Kana immoo hawwii koonna keessa jiraaf yoo naqee olii gadee deemees ta'e tarra deemee kadhachuu tokkoffaa yeroon isaas hin qabu lammanni immoo namni keenya kanan godhas jedhee nama rakkisuus hin barbaanne gara fuulduraatti hawwii kana warra qabaniif is out there miidiyaa adda addaatti hin gadhiisna rakkinni hin jiru. Okay, sababni isaa kanaadha. Okay, gaariidha. Egaa Dassaalany akkuma siin jedhe dubbii wal fakkaatti kan si galateeffatu hin jira hojii gaarii hojii boonsaa hojjette kan jedhu hin jira. Tokko akkuma jenne immoo nam tokko negatiividhaan hankaasu jira fakkeenya fi ati abbaa isa hayyeetiin wal quunnamtii guddaa qabdaa waliin hojjettu jedhan waliin hojjettanii beektani. Ani akkuma sila sii kaasee irra deebi'uu ta'a. Ani nama kan gaafsanan argee hojiin ani nama faana hojjedhu yoo jiraate ijoollee Oromoo biyya jiran barattoota keessumaa warra akkana jedhuuf akka deebisaniif akkan barbaadu ijoollonni yuunivarsiitii Amboo meedikaal iskuulii irra jiran deebii gahaa deebisuu fedhee yaada walitti dhiyeenya qabnurraa. Akkuma kana hospitaala adda addaarraa ijoollotni namoota jiran na beeku. Ani kanaan ala nama kan faana hidhatas hin qabu, hidhataa ni qabu, hidhata nama hojii nama hojjechiisuu danda'u. Gara fuulduraattis har'as boris eenyu faanayyuu saba Oromoo hin gargaara. Qotee bulaa biyya koo keessaa hin gargaara. Fuulduratti deemsisa kan jedhu tokko hojjechuuf duubattis hin deebi'u. Eenyu faanayyuu hojjechuuf immoo waadaa guddaan gala. Isa kanaaf garuu jara amma isaan jedhan kana faana hariiroo humaa waan hin qabu jechuudha salphaatti. Egaa Dassaalany gama kootiin ani gaafii koo xumureera asirratti yaadatti dabalamuu qaba jettee wanna irraa dabarree hoo jiraate natti himtee to'i. Sanaan booda maalan gochuu yaalaa ilaalchi Oromoo maal akka fakkaatu diyaasporaa fi biyya galuun kuni as jiraachuu fi biyya deddeebi'uun kuni saayid effektii isaa eessatti kan jedhu immoo namoonni opiniyoonii isaanii akka nuuf kennan namoota liistii isaanii biraa qabu bilbilee nan gaafadha. Sanaan dura garuu bakki itti irratti hoo jiraate wanni yaada dabarsuu barbaadde hir'isa siifatu. Yaada dabalataa lamman tokko qabu ta'utti hin fufiini gaaffii sila na gaafatte gaatte akka hin deebisne keessumaa waa'ee akkamittiin miidiyaatti of hin baasne isa jedhu waa tokko yaada warra Habashaa gaafa taratanii moyaa balibbinoo jedhu. Isa kana warra Habashaa qofas utuu hin taane namoonni baay'een keessumaa Oromoo ani baay'ee nama barsiisudha jedhee fudhadhu naman kabaju nama guddaa jireenya koo keessatti waan barsiise Dooktar Guddataa Heniikaa waggoota ganna 10 darbaniif biyyatti deebi'ee ni waan isaan hojjechaa turan mana barumsaa hospitaala gargaaruudhaan saba gargaaruudhaan ani Dooktar Guddataatti siqeen beekaa mana isaanii illee deemee namoota wal barsiisuudhaan dooktaroota adda addaa yeroo itti isaanii wal barsiise nan qaba isaan nu gaaba'u kana namni kuni isaanii advertaayizii of godhu argeen beeku. So advertaayizii of gochuun in general dirqama miti namni miidiyaa irratti mul'achuu barbaadu mirga isaatii kan barbaadu guute kan immoo hin barbaannes immoo hojii hojjetu guute Habashaas Oromoo keessas jira. Salphaatti gaaffittii silaatti guutuudhaaf namoonni keenya baay'eetu hojii akkasii hojjetan jiru jechaadha. Giddi miidiyaa irratti of agarsiisuu qabna dheessi nama noon. Isa kanadha. Mul'achuu dhabuun badii miti hojjumarra waan jirruuf jetta. Eeyyee mul'achuu badiin san qabu siruma garuu hunduu hawwii mataasaa qaba siigalee namoonni caljeeranii hojii hojjechuu barbaadan jiru namoonni immoo advertaayizii barbaadan jiru maaliif akka gaaffii namatti ta'e hin beeku isa kanaaf warra gaaffiin koo akka deebii ta'uuf kan gaaffii isaaniitiif deebii akka ta'u kan hin barbaadu moyaa balibbinoo seedhanitti amaneen ture ammas gara fuulduraatti sanuma akka carraa amma waan beef namni baruu danda'a
gara fuulduraatti immoo yoo barbaadan hojiin keenya of ibsaa deema. Hojiin ofiisaa of ibsa ittiin amanaafidha yeroo baay'ee. Har'as waa malee miti hojiin kun ofiisaa of ibsuu waan calqabeef kontirooversiin tokko fedhee yaada. Gaariidha. Egaa yaada dabalataa kootti deemuudhaaf inni calqabaan kaasuu barbaadu maa inni seete namni yeroo hunda sabni keenya irratti kan hubadhe community adda addaarra deemuuf carraa argadhee ilaaleera siin jedheera. Communitonni tokko daayispooraa keessa warri jiran yookaan akkuma aadaa ta'ees haa ta'u yoo nun hojjenne malee yoo nun kana goone malee warri jedhan jiru. Warra duratti nutu beekaa nutu kana godha warreedhaan jiru natti fakkaata. Keessumaati dhugaa dubbachuudhaaf communitiin iddoo baay'ee daayispooraa keessa jiranii namoota ilaalcha namoota muraasaatiin nama 2-3 yookaan namoota akkasiitiin waan hin taaneen qabamanii hojii nama hojjechiisaan jiran kan hin hubadheen sitti himaa jira kan. Keessumaa dargaggoota ofitti hin butan argeera iddoo baay'eetti. Dargaggoota jechuun immoo nama hojii hojjechuu danda'u, innoveeshinii isa borii dabarsuu danda'u, humna dhiiga danfaa of keessaa qabu hojii hojjetudha. Dargaggootas immoo iddoo tokkotti dargaggootni baay'ee jiru namni jedhu yoo jiraate namoota yaada tokko qofaan socho'udha. Kana ta'uu hin qabu yaadaan. It should be diversity, it should be namoonni ilaalcha adda addaa, daayiversii adda addaa, aniifati yaada adda addaa qabaachuu qabna. Namoonni ilaalcha hin taane kan ta'u walitti fidaniitu waa tokko hojjetu. Achi keessaa waa ba'a. Diversity idea, diversity gaafan jedhu diversity namaa mitan jechaa jiru. Akkana hubattu kan hin barbaadu. Idea diversity ta'e adda addaa fidee hojjechuu qaba namni. Kanaaf community Oromoo keessatti waan akkasii badaa argaan jiru. Fakkeenyaaf mee waa tokko kaasuun barbaada. Gara 2003, 2002 gara kana 2004 Facebookiin hin dhufiini MySpace fi Hi5 kan jedhaman kan namoonni ittiin wal qunnamantu baay'ee jira ture. Teknooloojiin update of gochuurraan kan ka'e Facebookiin dhufeet hijackii godhe. Twitteriin akka kana. Instagram wantoota adda addaa dhufee isaaniin balleesse. Nan yaadadha amma siruma namni MySpace fayyadama jedhee Hi5 fayyadama jedhee jaatu hin jiru. Update of godhe jechuudha. Kompiitarri illee sooftuweerii bara hin gaddaatti hojjete barana update of godha. Egaa inni guddaan sabni keenya teknooloojiin akka update of godhu sabni keenya update of gochuu qaba jedhee yaada. Dhalataa isa gad aanaa high schoolii jiru, elementary jiru, dhalataa isa bor dhufu isaanidha. Kanaan duras warra kan teknooloojii MySpace faa barreessee Facebookii kan fide, Twitterii kan fide ijoollota warra godaati. Har'allee ijoollonni goda ta'anii waan baay'ee hojjechaa jiru. Isa kanaaf warri fuuldura dhaabatan hojiin akkan hojjetamne karaa kana malee noormii kanaan malee hin deemu warri jedhan gara fuulduraatti yoo fedhii isaanii ta'e yoo baratanii dhalataa isa dhufuuf yookaan barsiisaa yookaan faana hojjechaa yerootu walii gadhiisaa deemanii namni irratti hojjete bayeessan jedha. Community keessatti baay'ee wannoota akkasii ijaa hin argineef jechuu kooti. Lammataa achuma irratti tuun ba'iini biyya galuun gama kootiin namni galee saba isaa gargaaruu irratti ammas ilaalcha kootii ilaalcha mataa kootiin namni dhaqee saba gargaaruu danda'u. Please ammayyuu nan karadha irra deebi'ee namni maatii isaa yoo danda'e maatii isaa yoo isarra darbe immoo ollaa isaa yoo gargaare waan guddaadha. Biyya gargaara isaa booddeetti itti darbee uummata keenyatu fayyadama. Isa kanaatiif biyya galtanii Oromoon wanta hin miidha hin jenne tokko irratti sammuun keenya nutti hima. Sammuun keenya jajii nu godha. Nama sammuun koo Oromoo tokko miidhaatu hin taane Oromoodhaa alayyuu saba biraa hin miidha kan hin jedhu irratti waliin galu hin godhus. Namnis akka godhu hin fedhu sana. Garuu nama saba keenyas saba biraas hin fayyada namni jedhee yaadu galee saba isaa
wanta danda'uun beekumsa biyya kanaa biyyatti dabarsuudhaan wanta qabu asiitii maatii isaatiin ga'uudhaan isa kana wal gargaaruun baay'isa jedhee yaada. Kana irratti yaada guddaa lammaffaan dabaluu barbaadu isa kamii? An ciminaan kan irratti hojjechaa jiru waa 2-3dha. Sadaffaa inni tokko health care'idha. Inni lammaffaan education'idha. Akkuma sila himaa ture. Inni sadaffaan economy'dha. Economy'n maalidha? Education yoo qabanne barumsa namni qabu tokko barumsa warri kun adda baay'ee seellaan jaallalleef maqaa sadi kenneef malee jarri kun waa tokkodha anaaf. Namni beekumsa qabaachuu qaba. Fayyaasaa of eeguudhaaf, bishaan qulqulluu dhuguudhaaf, dubartiin tokko har'a ulfooftee dahuudhaaf maal akka godhan saba baadiyyaa keessa deemtee namni keenya suruma kana hin beeku. Warri parsantii 2 miti kan nun odeessaa jirru. Saba miiliyoona meeqatti odeessaa jirra amma siigalee. Egaa sabni kun education yoo qabaatee barachuu danda'a. Barumsarraa health care'n akkamittiin namni fayyaasaa akkamitti eegaa, akkamittiin mana yaalaa dhaqee of kunuunsaa, maal gochuu ni danda'a isa jedhu, qulqullina naannoo isaa akkamittiin eeguu ni danda'a jedhu warra barate gorsa. Isa kanaaf ijoollota baadiyyaa jiran barsiisummaadhaan cimsiisu. Warra cimaa ta'an immoo biyya kanattis ta'ee biyya biraattis ta'ee biyya keessattis taanee inkaareejii goonee yaada biraa akka uuman gochuu. Inni sadaffaan kaasee waa ikoonomiiti. Ikoonomiidhaan namni keenya of gargaaruu qaba jedhee yaada. Ani kiisii kootii baasee qarshii amma kana by the way maatiin koo sooressa ta'ee miti kan hin gochaa jiru by the way. Namni dhaqee argee maatiin koo ofirraa hafee miti. Garuu maatiin koo nyaatee buluu danda'a edda ta'ee warri nyaatee buluu hin dandeenye warri dhaqee of yaaluu hin dandeenye carraan haa darbu jechaadhaaf malee salfishii ta'ee ofii koo of maatii koo qofaaf nama akkana godhu miti. Warri kaanis kana baruu qaba jedhee yaadaan. Inni kuni maaliifi ikoonomii irratti namoota yoo jajjabeessine akkatti nagadan, akkatti qotan, akkatti qabeenya tokko horatan namoota beekumsi qabdan eenyu keessanuu taanaan beekumsa kana saba keessaniin gahaan jedha. Health care, education fi ikoonomii irratti nama keenya jabeessinee wal faana hojjenne qabsoo tokko hin xamana. Kana irratti garuu don't get me wrong. Namoonni kaan qabsoo hidhannaatiin, qabsoo adda addaatiin, qabsoo politikaatiin hin qabsaa'inaa jechaan jiru by the way. Ateen jechaa jirtu namni murtoofne immoo civil servant ta'uu qabnaa. Kan loluu barbaadu loluu qabaa. Malee akkasumaan karaarran dhaabbannu wanna jedhudha yaadni kee waliigalatti. Salphaanumatti egaa yeroo keen guba malee daree waa'ee Israa'el fudhachuu dandeenya. Biyya Israa'el warri Israa'el maal godhanii bara warri Israa'el biyyarraa baduuf muraasni amma gaafa hafanii maal godhanii waan murtoo adda addaa fudhatanii warri kaan warri military strategy keessa seenan. Strategy military strategy biyyoota adda addaa keessa seenuudhaan akkamittiin wal gurmeessuu akka danda'an waa tokko tokko hojjetu. Warri kaan dippiloomaasii hojjetu, warri kaan ikoonomii hojjetu. Gahee mataa isaanii namoonni dippiloomaasii hojjetan jiraachuu qabu. Karaa kana malee nun baasu warri jedhan sabni keenya Oromoodhaaf ana qofa beeka dhaabasa kana ani waa'ee siyaasaa hin beeku siin jedheera. Garuu namoonni gabba'anii face to face isana qunname irraan sitti maa jira. Community adda addaarra deemee ilaalcha namni tokko tokko naaf qabu. Anaan eenyuyyuu this is ilaalcha kooti inni kun. Viewun koo maayinni eenyuyyuu ganna qabuu hin danda'u. Eenyus bakka kennaa kooti wanna ta'e for some reason kennaa kooti inni kun. Namni waan fe'e yoo jedhee an discouraging ta'u. Garuu maal jechuun barbaadaa namoonni tokko tokko salphaadhumatti discourage warra ta'an jiru. Warri abdii kutatanii duubatti deebi'an jiru. Namoota warra summii nama 2-3 ta'uu danda'a warri summii baatee deemu. Summiittiin sun immoo sabni ni kaan dhuguma see gaafa harkaa fuudhu miidiyaadhaan karaa adda addaa gaafa wal harkaa fuudhanii dhugumatti fakkaatee namni abdii kutata. Isa kanaaf salphaadhumatti namni tokko abdii kutuu hin qabu. Lammanni wanta itti amane du'as taanaan
lubbuu isaa kennuu qaban jedha. Isa kanaatiif dippiloomaasii warra hojjetan jiraachuu qabu. Warri haala militariitiin hojjenneedhan akka ilaalcha isaaniitti hojjechuu qabu. Sababiin isaa ilaalchi keenya adda adda keessumaa immoo saba Oromoo miliyoona 45 ol qabna jennee kileemii goonuu fi namni 4 murteessina gaafa jedhu sheem anaaf nutu nama 40 yookaan nama 40 beekaa waa'ee Oromoo nutu murteessa nuun fooloo godhaa namni jedhee yaadu yoo jiraate isa sheem gama kooti ilaalcha kooti waan baay'eedhaan ikonomii warra hojjetan heelzii irratti warra hojjetan qonna irratti warri hojjechuu danda'u waan biraa mitiiti biyya galanii qonna qotuu jechuun biyya keenyatti akka tuffiitti ilaalaman የገበሬ ልጅ jedhanii nu tarrabu duratti gabareen biyya kanatti hin baree utuu ilma gabaree taate ati sooressa biyya kanatti kan biyya bushudha akkuma dhugaas immoo biyya keenyas taanaan yoo xarrasamneeyyuu የገበሬ ልጅ የሚባለው ነው ሀገር የሚያስተዳድረው የገበሬ ልጅ የሚባለው ነው የሚመግበው isa kanaati waa tokko si yaadachiisu asirratti mucaan biyya keenyaa tokko abbaan qotee bulaa waan ta'eef ilma isaatii fi gabareedhe maqaa baaseef. Namichi baadiyyaa sun qotee bulaa ta'uu isaati ittiin boonaa jechuudha. Tarii mucaan ani amma haasa'u kun wanna kana dhaggeeffachuu hin danda'a yookiin liinkii isaallee erginaaf. Kana booda mucaan kun gabaree tulluu jedhama. Kanaafillee umriin hangafa baachii kootii miti garuu ijoollee isaa gadi waan ta'eef nan beeka warra nu fuuldura deeman hin beekna miira. So gabaree tulluu kun maal godhaa bara dargii san keessa hoggaa mana tamaaru አንተ እንዴት ገበሬ ትባላለህ jedhee astamaariin amaarinya gabbiraw jedhee baaseef maqaa. Amma gabaree tulluu gabbiraw tulluuti jabana kana keessa hin beeku amma ani beeku tama yuunivarsiitii giraajuweet godhutti gabbiraw tulluu jedhama mana barumsatitti baadiyyaatti iddoo dhaloota isaatti garuu gabaree jedhama. Ani dakattillee gabaree kanaan warri boonan hin jiranii ilma fiituu isaa yaamanii jechuu barbaade. Salphaatti waan mo'aa tokko na yaadachiiste ani waa'ee maatii koo haasa'uun barbaanne abbaan koo namoonni baay'een beekamu jaarsa biyyaatii nama guddaadha. Umuriidhaan amma gara nama umurii gara 85 gara kanaatti nama siqedha. Abbaan koo hin baranne ofiisaa harkaatiin mallatteessa. Ilma gabareeti qotee bulaa akkamii saba qochisiif waliin qotee jiraatudha. Garuu namni gabaree jedhamu biyya bushuu akka danda'u abbaan koo waggoota ganna 12 fi aanaa irratti aanaa bushaa ture yeroo baay'eedhaa fi egaa maayinni namni aanaa 20 naannotti muuta 27 waan akkasii natti hima ture yeroo baay'ee na yaadadha. Gandoota 27 walitti dhufanii aanaa ta'u isaan bushaan ture jedhee nutti hima. Keessumaa naannoo Amboo irratti hojjeteera. Egaa bara duriiti jechuudha inni kun. Egaa maayinni ilmi gabaree jedhamu sun ammallee hin yaadata abbaan koo waan ittiin innis nu barsiisu biyya maqaa eenyu sii barreessaa of jalaa qaba kitaaba hanqasii jedhaniitu itti himu amaariffaan ture durigaa አንቀጽ ስንት ላይ እንደዚህ ይላል አንቀጽ ስንት ላይ እንደዚህ ይላል ሌና ብልኝ ጻፍልኝ ጀሬታኒን በሬሳው ጀላ ቀባል የኑቲማ ነሞኒ ባየኑ ጋበው አመሌ ልቡን ጅሮ ባንኮ ማልጀቹ በርባዴኒ ኢልሚ ገበሬ ጀቹን በሩምሳፍ ቆፈ ሚቲ sabni keenya kan baruu qabu wadaan yaadu biyya nama bushuu danda'u qotee bulaa ta'ee jiru isa abbaan tokko aniifatimmoo barreessinee hojjennu nama nu gaggeessuu danda'udha akka riivarsi saayidii maatiin koo ofiin isaanii hin baranne ijoolleen abbaan koo dhashee garuu hundi keenya dhiiraa dubartii gara nama 8 egaa hundi keenya barannee warra yuunivarsiitii minimum first degree qaba hundu akkana ijoolloota xinnoo lama wayii jiru amma yuunivarsiitii jirani kanarraa anafe sabni ilmi oromoo eenyuyyuu baadiyyaa irraa dhufne baadiyyaan qotee bulaan kan itti gammannudha kan isaan jajjabeessuu qabnudha fayyaadhaan get back to your community isa biyya kana jedhan community keenyaaf isa isaan ittiin nu guddisan saba sana gargaaruu qabna jedhee yaada keessumaatii maatii qofa qommiti nu guddise nu
biyya keenyatti naa guddannu ollaan nu guddise nama karaa deemuutu maa gurbaa kana maa goota jedhee nutti horiyaa nu guddise gaafa horiitis kennu yoo iddoon taanitti argamne akka maa ijoollee isaaniitti utuu nu beekin karaarraa as goranii maaf akkana gootodhanii nu rukutanii nutti gorsanii bukkee darbu. Inni kun egaa koominiitiidha. Yaada bareedaa Dassaalany Tafarraa yeroo dheeraa fudhatteen waliin haasa'uu keetiif baay'ee galatoomii siin jedha maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo Finfinneetiin. Keessummoota keenyaa warra raadiyoo kana dhaggeeffattan reediyoon kuni lakkoofsa 1-7-1-6-7-4-8 Duwwaa 8-35 irra deebi'uudhaaf 7-1-6-7-4-8 Duwwaa 8-35 bilbiluudhaan dhaggeeffachuu dandeessu. Akkasumas immoo YouTube irratti sheering goonaa dabalataan immoo finfinneeonline.com irree oogaltan dhagahuu dandeessu. Yaada dassuudhaan mormu yoo qabaattan, yaada jabeessuu yoo qabaattan, yaada sirreessuu yoo qabaattan immoo 4-8-4-4-9-81-82 irra deebi'a. 4-8-4-4-9-81-82 yoo bilbiltan yaada keessan ni keessummeessina. Fayyaadhaa. Algaloto, galang Finfinnee maase. Algaloto, sinaka jalala algaloto, walirraan fagaannu algaloto, jalaan nu fageesse. Algaloto, guddalleen kan tufaan algaloto, gaaraan bichuu turii algaloto, galang Finfinnee maase. Algaloto, sinaka jalala algaloto, walirraan fagaannu algaloto, jalaan nu fageesse. Diiganii gaara sanaa gaara diigamuu malee nu baasan addaan baanee nu addaan ba'uu malee sooretti haadha sooree irbaanii rabuusa qabaay seeqanii sesseeqanii kan gargaar nu baata anjaraayi. Ogalaetiya qotiyoon abbaan didaa yaadidaa harkoota keessa. Ogalaetiya qorra baraan dadhabee morma kee jalattanneessa. Ogalaetiya sululta looniin tiksu darabaatti galchiidha. Ogalaetiya yooman dhufeesi akka ansirraafatoon jiran. Maalan jira maala jira maalan jira yaga yaani maalan jira caccabsee na nyaatee jira. Anin jiru yaga anin jiru kukkutee na nyaatee jira. Kotee nami ciisanii darbatee yaga kotee nami ciisanii darbatee. Rafeen buluu namni waan mormaa abdatee yaga maalan jira caccabsee na nyaatee jira. Algaloto, guddalleen kan tufaan algaloto, gaaraan bichuu turii algaloto, galaan Finfinnee maase. Algaloto, sinaka jaalalaan algaloto, walirraan fagaannu algaloto, jalaan nu fageesse. Algaloto, guddalleen kan tufaan algaloto, gaaraan bichuu turii algaloto, galaan Finfinnee maase. Algaloto, sinaka jaalalaan algaloto, walirraan fagaannu algaloto, jalaan nu fageesse. Diiganii gaara sanaa gaara diigamuu malee nu baasan
addaan baanee nu addaan ba'u malee sooretti haadha sooree irbaanii rabuusa qabaay seeqanii sesseeqanii kan gargaar nu baatan jarayin. Ogalaaleetiya farda siidaa katanii siidaa dabalee suuri. Ogalaaleetiya erga nu daangeessanii barri ture buulee. Ogalaaleetiya waddeessi jiraa gubee amboorraa calaqqisiisi. Ogalaaleetiya narraa fagaatte jedhee si yaaduun kiyya yoo mafe. Mada nafe mada nafe aga kare mada nafe chachapse nyaate lafe anin jiru aga anin jiru kukute nyaate tu chuwa yetti sindiro nalkani aga chuwa yetti sindiro nalkani nama garan ane mamu narkani aga malan jira chachapse nyaate jirai malan jira malan jira yaga malan jira chachapse nyaate jirai anin jiru yaga anin jiru kukute nyaate tu kote nami chisani darbate yaga kote nami chisani darbate rafembulu nami abdate yaga